Kana tokko dhiiginatti. Lakkisa kana minisa dizaayinii qaba. Eengadde uffattee turte. Kana qabutu. Gara kana. Essi fadhu meessa gurraacha gurraacha kun tokko fadhu nuti natti argisiis eeni isa fadhu. Kana viidiyoo itti hojjedheera dhagarree viidiyoo irratti. Argeera gaasa nakko galu fedheen itti na waamnaani sokke beektaa. Abbaa Faransaa dhibbaadha kun. Sadibirii dhibba. Ara Faransaa dha kun maal taate? Sadibirii dhibba afraan miti. Sadibirii dhibba. Dhugaa rabbee. Wallaahi sadibirii dhibba. Saddeettamaa nuufi barbaadu. Loomiin isaa jira? Kun ariifi dhannatti fakkaate. Loomiin isaa jira tokko? Hin jiree. Isii diigina. Achi siqi meetiri na ishee kun hin bareedde dhannatti fakkaate. Gurraacha minimini? Gurraacha as gubbaarraan kana kana qaba. Bifti isaa kana kana maqaa gubbaarraan kana qaba. Aha gurraacha dhaayi. Aha. Ata uree gurraacha riifi dhatta. Gurraachi nama dhiibarraan haqallaa hin bareedu lubbuu. Bakka ashi tokko isa godhii tokko isti isa kaan immoo. Loomii isaa yoo jiraate natti argisiisne. Loomii kun of. Lakki akka rungaadee isa dhaqu. Eengadde jira ture. Qoyqoy jira akka ture. Tokko tokko agarsiisa akka ture. Ayyee gurraacha haa ta'u gurraachi bareeda dha. Gurraacha diriyaa pinkii hojii nu fadhu. Diriyaa warra haraan pinkii baay'ee bareeda kun. Ammee koo fedhee nana. Okay. Kun immoo diimaa dha. Eeyyeen hin ta'an. Okay. Kun immoo loomii dha. Loomii kararii. Lakki san bicaadha ni ta'u. Bicaadha ni ta'u. Kun immoo samaayaawwii dha. Samaayaawwii. Isii diigi meeshii ni laalla. Diigi si rakkisa. Qoye ka sadi si filachiisa kaawwan. Sadiin taane sadii isaa wajjin. Shukuroo kunoo. Isan maa wajjin sadii ta'a. Kun yaa ta'u bakka sadi sii buuteera kana fudhata. Eeyyeen diigi. Deebisee ashaguu isaa akkatti dhufaatu kana. Sirakkisa. Bakka sirakkisa taanaan hojjaan isaa tokko mamni. Qoy ilaalla. Rakkoo akkuma. Ati deebi. Bara dadachaa fadhu bareechitu akka hiikte silaa argiteetta. Ganni kun ariifiidha. Dhugaa rabbii ariifiidha. Garuu maali arfan isaa ta'u dhibbaa'ee ganni koo? Rabbi naa yoo saddeettamaa fide. Dhugaa dhuma dhufu. Saddeettamaa fide. Sadi saddeettamaa fide. Kaas kee ilaali kan ittiin deemu. Cacallee wayii qabamni? Callee qaba. Eeyyeen. Gurraachicha qayyarru? Ganni gurraachicha qayyarru? Gurraachicha hin qayyarra qo ishi. Eeyyee. Foordinii orjinaalis jira kun. Wanni isin beeku qabdan. Orjinaali foordiniinis jira. Kun orjinaala dha natti fakkaata ganni. Kun orjinaalicha dhugaa rabbi. Miicutullee kun tokko. Wallaayi. Garuu gurraachicha qayyarime ganni koo beekta nama keenya beektanii irra gurraacha qayyarime. Shan calleen isaa kun irraa argif jedhu tokko jira. Eeyyee sirriidha. Qoye kana hin qayyara shi gurraachicha hin qayyara kan bira keessa baasna. Pinkii keessa maqi. Qayyiidhaaf isa kaa'e. Kana bira dhuu. Isin gurraachi afur kana lamaa furadhu. Eeyyee nu. Okay.
كنت دربو سمالي دا أركا كجل كوني ديما دا قلتي تهنا كوني ما دالك ملكي وما تنقب تريم بو فين كده إساليس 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 جنيك لك سما سما دالة سما أستي سدالة سما أرونغاري وي سر غاندرام أرونغاري وي سر غانتري أرونغاري أيوة إيش ماركة كيت باتشارت إيش ماركة كيت باتشارت كان إيه جن إيش هذا الفرق بسي إيه فرق عيني إيش هذا ها إيش أنت مبريد ولا ولا في سليم بول فرق أبان تجربة إيه أيان سادي أي شيء إيش سادن سوال كيسو مكاي سوال سوال كيسو مكاي أبي شيء كبدا غني إيه كم إيه كم بيا ماتي تو جت ما نمر رافوت بيتا كل كل لقطة شو بيا رافوت واقول كل ثانية كل غراني وانس باير تاني كناري هو بي غدا بنا ستي بالتنا غدا بنا إن شاء الله ربي شيء كبدا هوا هوايه هواي كم ربي شي فغو واني وان كل كلنا كبو يوغو تترو وا ودي دغغوري وان كل كلنا كبو غغرو يا وا ودي دان جاتي ودي دان ماني او شفر شرو لتراني بروان تي غبا فراري غبا نبا وان كي سكا واتساب واتساب داني نايسين واتساب كو كبدا يودا هاي سين جرا ديبي كويس شول كاسي كا كويس سكا فراشا غاندرامي ارغا دارامي براني غبا نبا لو عم جبت جاتي اول كيس هاي هاي سنجر عمو ايش ده فايده ده اول مره غني غني اه اكن بلسني اكن بلسني كادف يلا ايه اوتو سيلال ده مجان الباسه مجان الباسه ففي غيتان شي هاي سنجر ايش بيمش وهي جولي تيني تراساني لغا اوف كم نوع مرارو ايش كي تانا اتفقات هاي نانجل تفيت اوكي داسكي تايي بولش ايش سالتي ميكا نمرانا يرقشي تايي شي Why see if it ergan egg? Location ergate. Location ergis ergate.